Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan, Suuratul An'aam aakhira insha Allah arra yoo Rabbi jedhee keeysaa baana, yoo Rabbi fedhe, bi'iznillah. Aayata 158. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها، يا ربي سبحانه وتعالى. Aayanni aayata ajaa'ibaati. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duba waan jedhu, warri gartee diin kana dide, warri islaamummaa fudhachuu dide, warri paartii laayallaa tana dide, sadiiroo maal eegan? Malaayikaan gabbuutee ruuhii hankarraa fuutu eeganii moo gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaafa qiyaamaa lifasli alqadaa murtii isaan jidduu godhuudhaaf akka dhufu eeganii? Aw yaati ba'du aayaati rabbika, ammaa garii aayata Rabbii keetii san gartee aduun bakkatti dhiidu tanarraa ba'u, gaafa san kaafira gartee namananii sumaa faayidaan qabu. Alanii namana yoo jee, ka muslimaatis ka waan duraan badii duraan dalage yoon toobatin, toobaan inni gartee fiigeeniin toobadha jedhu, egaa aduun achiin baate faayidaan takka hin jirtu, intaalamu dubbiin dhumatti. Waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, hal yanzuruuna, ni eegani, yaa ergamaa kiyya. Hal yanzuruuna, maa yanzuruuna, hal yanzuruuna bimaanaa maa istinkaara gartee الاستفهام في قوله تعالى، وهذا إنكار بمعنى النفي، يعني إنكار ديدا ديدو ديدو. هل ينظرون أي ما ينظرون إنيقا إلا أن تأتيهم الملائكة، ملائكان قرتي إسان تلفوا، أي ملك الموت الذين يقبضون أرواحهم. ملك الموت، قل يتوفاكم ملك الموت، ربي سبحانه وتعالى جي سنة usanii tattaanii kadiin gartee salaanne, ka gartee kheyriin dalayne, maaluma akkana isaan kaaya? Duniyaa dalagataniin qaban, akhiraa dalagataniin qaban. Wanni isaan eegan maali? Mee maal qabatan? Mee ta Rabbii harkaan qabanii? Ummanni kun maal eeggata, yaa ergamaa kiyya? Maadaa yantaziruuna, maali wanni isaan eeggatan? Mee maal eegan? Kan salaanne, ka Rabbii tokkichan gabbarre, maal barbaadan? Mee gaafadhu duuba. Hal yanzuruuna ay maa yanzuruuna, hin eegan illaa an taatiyahum almalaa'ikatu, ay illaa an taatiyahum almalaa'ikatu, ay malakul mawt, malaa'ikatul mawt alladhiina yaqbiduuna arwaahahum, malaa'ikaan ruuhii irraa guurtu, ay malakul mawti, hanga isaanii dhufuu eeganii? Aw yaatii rabbuka, aw ammaa yaatii hanga dhufu rabbuka, Rabbiin kee, lifasli alqadaa yawma alqiyaama, gaafa qiyaamaa isaan jidduu murtii godhuuf Rabbiin subhaana wa ta'aalaa dhufuudha eegani? Aw ya'tii rabbuka yaa Muhammad yawma alqiyaama للحكم، murtii godhuuf، وفصل القضاء بين الخلائق، إتيان dhufiinsa يليق بجلاله وكماله، dhufiinsa isaan malee ka dhufu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. وجاء ربك والملك صفا صفا. وجاء ربك، Rabbiin kee ni dhufa, dhufiinsa isaan malee dhufa, kan nuti gartee لا نكيف ولا نمثل إذ ليس كمثله شيء. Akkana dhufa, akkaataa akkanaa dhufa irraan beeynu. Maaliif? ليس كمثله شيء, wanni Rabbiin fakkaataa takka hin jiru. وهو السميع البصير، هذا هو. Haya, eegasii waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala, أو يأتي بعض آيات ربك, ammaa garii aayata Rabbii keetii eegani, aayata gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala. أو يأتي بعض آيات ربك، قال الجمهور المفسرين، جمهور irra guddaa mufassirtoonni maal jedhan? هو طلوع الشمس من مغربها, aduun gartee bikkatti dhiitu tanarraa bahu. ويدل على ذلك ما رواه أبو هريرة في رواية مسلم. أبو هريرة وان أوديس رواية مسلم رتي، أبان هريرة رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، وان جي: ثلاث إذا خرجنا لا ينفع نفسا إيمانها. Waa sadii wayta bahe lubbuu san gartee iimaanni isiin fayyadu. لم تكن آمنت من قبل، طلوع الشمس من مغربها, sanirraa طلوع الشمس من مغربها. Aduun gartee bikka dhiyarraa, bikka gartee dhiya seenturraa yoo baate. Eeydan waddaabbatul ardi waddajjaalu haadha huwa. Kanaafuu aduun gartee gaafa bikka dhiiterraa baate tawbaan achi dhaabbatti. Kanaaf hadiisa riwaayaa gartee Muslim ammaas ta Abu Hurayraan odeesse. Qaala waan jee, man taaba qabla xuluu'i shamsi min maghribihaa taaba Allahu alayhi. Hadiisa riwaayaa Muslimi tunis. Man taaba, dhaggeeffadhu jalatti. Man taaba qabla xuluu'i shamsi, man namni gartee taaba tawbate qabla xuluu'i shamsi, odoo aduun achiin hin bayin, odoo aduun bikka dhiiturraa hin bayin, min maghribihaa taaba Allahu alayhi, Rabbiin tawbaa irra deebi'a. Eega aduun achiin baateen fifiiga yoo jee, khalaas, galmeen cufamteedha. Abbaa kiyya, hin jirtu dubbiin, dubbiin hin jirtu, dubbiin hin jirtu. Tanaaf waan jedhu duba Rabbii subhaanahu wa ta'ala: hal yanzuruuna maa yanzuruuna, hal yanzuruuna ay maa yanzuruuna, hin eegan, illaa an taatiyahumul malaa'ikatu ay malakul mawt, malaa'ikaan ruuhii isaanii fuutuu eegani, aw yaati rabbuka yawma alqiyaama lifasli alqadaa bayna alkhalaa'iq, jidduu gartee makhluuqa isaan murtii godhuuf Rabbiin dhufu, aw yaati ba'du aayaati rabbika, amma gariin aayata Rabbii keetii aduun gartee bikkatti dhiitu tanarraa bahu. Aduu tana gartee waan jeen Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi Abaa Zarrin, yaa Abaa Zarri jeen, mee aduu tana achi ilaali, aduun tun garam deemti, eeysa dheeyte? Allahu alam, Allahu rasuulu alam jeen. Deemteeti arshii Rabbi jala sujuuddee, yaa Rabbi, eeysaanin baayettee gaafatti. Deem, baharraa bayi ja'an. Gaafa gartee dhiharraa achii bayi jeen, intaha lamru, dubbiin dhumatte, dubbiin dhumatte. Tawbaaf gartee fifiiguun hin jirtu jechuudha. Aya. Yawma ya'tii ba'du ayaati rabbika, gaafa gartee aduun, yawma ya'tii, gaafa dhufu, ba'du, gariin, ayaati rabbika san maal? Aduun bikkatti dhiite irraa bahu. Laa yanfa'u, hin fayyadu, nafsan, lubbuu, iimaanuhaa, iimaanni isin fayyadu. Nafsul kaafir, nama Rabbi kafre, gaafa aduun achiin baate niin toobadhe yoo jee, tooba namni irraa qeebalu hin jiru. Nama muslimaa badii dalage, zinaa godhe, maal godhe, waan adda addaa alla dabeetiin toobadha yoo jee, namni irraa qeebalu hin jiru. Dhumatte dubbiin. Lam takun aamanat min qablu, ay lam takun tan ta'in, aamanat ta amant, min qablu, asin duratti, aw kasabat, yoo dalayde, sayyi'atan fi iimaanihaa khayran. Kanaaf waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: laa yanfa'u, hin fayyadu, nafsu, lubbuu, iimaanuhaa, iimaanni isii. Imaanni kam? Lam takun aamanat min qablu, ta asin dura hin amanin. Lubbuu amma dura hin amanin imaanni isiin fayyadu. Allah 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 jee gartee fiigee masgiida fiiguu yeellam. Aw kasabat, yoo dalayde, imaanahaa, aw kasabat, yoo dalayde, fi imaanihaa, imaana isii keessatti, khayran, khayri yoo dalaydees, khalaas, achumatti achuma dhaabbatti, wanni biraan jirtu. Qul jiin intaziruu, eegaa jiin, innaa muntaziruuna, nutillee ni eeyna. Eegaa ji'in, nutillee ni eeyna. Qul waan jettuun, yaa ergamaa kiyya, intaziruu, eegaa ji'in, innaa nutillee muntadiruuna, nutillee ni eeyna. Eegaa ji'in, eegaa ji'in. Haa ta'anii eeganii hanga gartee malakul mawtiin itti dhufee ruuhii irraa baasu. Aboo salaati hin dhaqqabnu bar, biizii, aboo ibaadaa godhi, aboo khayrii dalag, aboo kanan ta'in, aboo taa'i, oduma ja'anii ruuhiin keessaa baati. Maal eegarree? Malakul mawtiin hanga gartee ruuhii irraa fuudhu eeganii. Maal eegarree, yaa obboleessoo? Mee wanni isaan eegan maal? Idan wanni isaan eegan hin jiru egaa. Wanni nuti eeynu takka hin jirtu, yaa jara keenya. Nu wanni nuti carraan nuti qabnu toobannee toobaa gama Rabbii deebi'u. Toobannee gama Rabbii deebinee ibaadaa godhu. Yaa ikhwaani. Ibaadaa gama Rabbii gartee haa deebinu. Tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamu alayhi maal jedhe riwaayaa Muslimii irratti? Baadiruu bil a'maali qabla sittin. Aboo dalagatti daddafaa, aboo kheyri daddafaa, qabla sittin, waa jaha dura dafaa. Waa jaha dura odoo wanni jahan dhufne daddafaa, kheyri daddafaa dalagadhaa. Tokkoffaa, xuluu shamsi min magribihaa, odoo aduun gamanaan baan. Aduun bikkatti dhiite irraa odoon baane. Waddukaan, aarri odoon dhufne. Aarri gartee mashaqaa. Egaa aduun irraa takka duuba. Idan maal eeynamee, yaa jara keenya? Mee wani nuti eeynu maaltu jira? Aya. Eegasii Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan jedhu. Inna alladhiina farraquu diinahum. Aboo dhufte gaa firqaan. Warri Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi gaafa ergamaan Rabbii jiru salawaatu Rabbi islaamu alayhi wanni firqaa jaan wanni adda baba'iinsaa takka hin jirtu. Diin islaamaa tokko. Sigalee paartiin takka paartiin takkittiin sigalee paartii laayellaati. Paartiin tun adda babaatee jirti. Sigalee abadan hawaa lubbuu isaanii jala deemanii adda babahan malee sigalee laayellaan takka Rabbiin tokko diin islaamaa tokko sigalee hin jiru jechuudha. Mee waan jedhu laan Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Inna alladhiina isaanawwan farraquu adda babahan. Ay farraquu adda babaasan diinahum diin isaanii. Wakaanuu shiican ay ahzaaban murna murna gare garetti adda babahan. Lasta minhum ati isaanirraa miti argamaa kiyya. Lasta minhum fi shay ati waan takka isaanirraa miti firraa eegi. Man hum humul yahuud wan nasaara. Yahudaa fi Nasaaraa. Yahudaan bikka 71 adda baate. Nasaaraan bikka 72 adda baate. Lasta minhum fi shay. Inna alladhiina isaanawwan farraquu diinahum. Inna alladhiina farraquu wabaa sigalee wabada'u warri eegale. Washattatuu diinahum diin isaanii gartee bi'an aamanuu biba'dihi wa kafaruu biba'din. Diin isaanii kana gariitti amananii garii gartee itti kafran. Qaala Abdallah ibn Abbas waan je'e humul yahuudu wan nasaara ay farraquu diina Ibrahiim haniifiyyan diin nabiyullaa Ibrahiim adda babaasanii laalladhu Araba keessa wanni jiraachuu ture diin nabiyullaa Ibrahiim. Amr ibn Luhay isaatu gartee sanama Shaam irraa fidee akka jaziiraan Arabaa tun gartee sanama gabbartu godhe. Sigalee warri gartee odoo islaamummaan hin seenin wanni takka seenin maal godhuu turan yaabuduuna sanam. Yaabuduuna sanam. Sigalee afatuuminuuna biba'di alkitaabi wa takfuruuna biba'di ya Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra babee adda babee kana laala dhugaa firqatti firqatti murna murnatti warra adda babee kana paarti paartii Laal paartiin takka abadan paartii biraa gizee wal dhaban adda babahanii jee. Sigalee waan kana gartee Sheekh Muhammad Amin Karroo qacollotti irraa dubbate waan uummata kana adda babaasu. Paartii takka maaltu bikka lama bikka sadi bikka afur godhaa irraa dubbanna laaladu. Idan waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala inna alladhiina isaanawwan ay farraquu diinahum inna alladhiina ja'aluu diinahum mutafarriqan ay min alyahuudi wannasaara haythu akhadhuu ba'dahu wa tarakuu ba'dan garii aayatatti dalagan garii ni didan farraqu namayyuu gartee kaan kaan jala deemee kaan kaan jala kutee firqaa adda addaa ta'an. Tanaaf Rabbiin inna alladhiina isaanawwan farraquu adda babaasan diinahum diin isaanii wakaanuu ni ta'an shiican ay ahzaaban garee garee murna murna ta'an lasta minhum fi shay ati isaanirraa miti anta bari'un minhum Yahudaa fi Nasaaraa warra gartee diin isaanii adda babaasa ati isaanirraa miti. Innamaa amruhum amriin isaanii ila Allah gama Rabbiiti. Summa yunabbi'uhum isaaniif himuu ta'a. Bimaa kaanuu yafaaluuna waan isaan dalagan takka takkatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif gartee himuuf ta'a. Waqaala Hasan al-Basrii waan jee hum jamii'ul mushrikiin cufa gartee ummata mushrikaa li'anna ba'duhum abaduu al-asnaam. Laaladhu warri kun mee laaladhaa waan ajaa'ibaa. Wakadhalika al-arab al-wathaniyuun Arabni warri gartee wasana sanama gabbaru. Minhum isaanirraa man ya'budu shamsa. Isaanirraa warra aduu gabbaruu jira firqaa biraati taakka. Wa minhum man ya'budu al-qamar. Isaanirraa warra ji'a gabbaruu jira firqaa lamadaati lama jii. Wa minhum man ya'budu al-asnaam. Warra sanama footoo gartee kaayyatee gabbaruu jira. Wa minhum man ya'budu al-malaa'ika. Malaa'ikaa warra gabbaruu jira. Wa minhum man ya'budu al-awliyaa. Awliyaa gartee warra gabbaruu jira. Was-saalihiin. Wa minhum man ya'budu الأنبياء ومنهم من يعبد الحجر والأحجار الشجر والأحجار mukaa fi dhagaa warra gabbaruu jira. Laala gartee gartee adda baabaa laala du firqaa adda addaa. Warra aduu gabbaru, warra ji'a gabbaru, warra malaayikaa gabbaru, warra ambiyaa gabbaru, warra awliyaa wasaalihiin dhagaa muka footoo. Agartee firqaa dila? Dila firqaa agartee? Haadhihi haalatu ahlul jaahiliyyaa. Warra gartee haala warra bareentuma humaan beeyne. Sigalee warra gartee itti gallakkisee loon kanaas sigalee ureetuma gartee dhiiga keessaa tuutu. Alladhiina laa yaarifuuna waan takka hin beeyne, humaan beeyne. Kullu hizbin bimaa ladeehim farihuun. Kullu hizbin bimaa ladeehim farihuuna jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walaa takuunuu min almushrikiina min alladhiina farraquu diinahum wa kaanuu shii'aa jee suuratu Ruum irratti Rabbiin. Walaa takuunuu hin ta'inaa ayyuhal muslimuun. Ta'a walaa tashabbahu ummata kanatti hin fakkaatinaa. Walaa takuunuu min almushrikiina akka warra mushrikaa kana hin ta'inaa. Min alladhiina farraquu warri gartee warri kun warri mushrikaa kun min alladhiina isaanowwan farraquu diinahum diin isaanii adda babaase. Wakaanuu shi'an ahzaaban gare garetti adda ba'an. Galee ayata biraatti maal jee? Sharaa lakum min addiini maa wasaa bihi. Sharaa lakum aboo karaa isinii godhe Rabbiin min addiini diinirraa maa wasaa bihi nuuhan waan nabiyullah nuuhiif dhaame. Walladhii ooheynaa ilayka tasirratti sittillee waahii goone yaa ergamaa kiyya. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima nabiyullah Ibraahimiifillee dhaamne. Wa Muusaa wa Iisaa maal ta'uu dhaaman? An aqiimu diina diin kana dhaabaa diin dhaabaa deemaa jala walaa tatafarraquu addan babahinaa walaa tafarraquu bihi addan babahinaa akkanaa jettanii. Idan adda babahiinsi rakkoo paartii takka laalati. Kanarraa kun utaaleeti paartii biraa dhaaba. Kunirraa kun utaalee ta biraa dhaaba. Sigalee tun dhufteeti qawweetti. Tun dhufteeti qawwee miti etti nagaya. Amma sigalee haakadaa yatafarraquun kullu hizbin bimaa ladeehim farihun. Paartiin tunis nu karaarra jireetti. Tunis nu karaarra jireetti. Firqaan tunis naa nu haqu nu haqarra jira. Firqaan tunis nu haqarra jira. Sigalee atafarruq adda baba'iinsa kana carraa bareeddu kaafiraaf sigalee kaassatan muslima adda baba'u nama adda baba'u ummata tokko ka gartee tokko hin taane adda baba'u carraatti fayyadaman adda baasanii tana qabanii kanaan dhawan kana kanaan dhawan kana kanaan dhawan sigalee obboleessuma obboleessaan dhawan dubbiin biraa hin jirtu abaa Tokkuma gartee doolaara wayyaatti kennanii balaw dhayii kana dhabamsiise. Gizee kun kana dhabamsiise isaan dhufanii kana dhabamsiisan. Amma si galtee? Kamaarree kagaarree nyaatee gurraachaa ni ta'a ka adii nyaate maarree ni ta'a san hin beektu ati. Hin beektu. Kaatee obboleessa kee ajjeeftaa sillee gartee kopha si hambisaniimi sillee si kuchiisan. Amma si galee? Akkana gartee adda babahiinsi gartee dhoorka. Tanaaf walaa takuunuu kalladiina tafarraquu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walaa takuunuu hin ta'ina ayyuhal muslimuun. Kalladiina tafarraquu ka warra adda baba'een ta'ina. Waqtalafuu warra wal dhabee min baadi maa jaa'ahumul bayyinatu. Wa ulaa'ika lahum azaabun aziim. Sigalee? Ulaa'ika warra kana lahum azaabun aziim azaaba gartee laaleysaa isaaniif ta'e. Laaleysaa isaaniif ta'e. Idan wakaanu shi'an ay ahzaaban wa firaqan wa mukhtalifa fi dalaal. Firqaan tun jallattee tun achii shubbisti tun masgiida keessaa shubbifti taan gamasiyoonni atti. Sigalee? Tam qabatarree isaan ta masgiida keessaa shubbistu tanaa gaariif isaan. Ta gartee wanni kun haraami wanni kun akkana quraanaa fi hadiisa daleyneettu hin fedhan. Sigalee? Hin fedhan. Akkas godhan. Firqa firqan nama kana adda babaasanii gareen tana gamana uuman tana gamas uuman tana gamas uuman. Idan zamana rasuulaa salawaatu rabbi salaamu alayhi muslimni adda babee jira adda babaane. Eessarra dhufteree eenyufaa booda Ali ibn Abi Xaalib faa booda. Zamana isaa argamte. Zamana isaa argamte. Khawaarijaa, Muutazilaa, maali, maali, Qaadiriyaa, maal jedhanii akkasitti dhufte. Akkasit dhufte gartee. Idan attafarruq mamnuu adda baba'uun dhoorka. Sagalee tanaaf Rabbii subhaanahu wa ta'ala inna alladhiina isaanawwan farraqu warri adda babaase diinahum diin isaanii wa kaanuu shi'an ay ahzaaban wa firaqan garee gareetti adda babahan paartiin takkuma wahiya laa ilaaha illallah paartii quraanaa fi hadiisa qabattee deemtu. Sagalee tawanni kun haraami tun haraami tun akkanaa daliilaa hojii qabdu. Kullu firaqin firqatin tashi'u firqaan cufti nu kararra jira kana lasta yaa Muhammad minhum ati isaan irraa miti fi shay min al-ashyaa laa yalzimuka min dhalika shay Kanaafuu innamaa amruhum ay jazaa'uhum wa iqaabuhum galanni isaaniitii fi gartee adabni isaanii ila Allahi gama Rabbiiti. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedhe Yahudaa fi Nasaaraa gaafa isaan gartee ifiifuu wal hin fedhan. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء يكفر بعضهم بعضا. Kaan wal kafarsiisan, Yahudaa fi Nasaaraan waliin fedhan. ولكن تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. Amma ati Yahudaa fi Nasaaraan wal jaalatan maal seetaa? Abadan waliin fedhan. Waliin fedhan yoo Islaama irratti, Muslima irratti tokko ta'an, Muslima dhabamsiisuu irratti tokko ta'an, abadan waliin fedhan. Galee waliin fedhan. Dhaloota immoo Westernii fi Israa'elii fi gartee warri Garbii kun, Ameerikaa fi Awurooppaa, Putiinii fi gartee Israa'elii, Israa'el amma Putiin amma Israa'elii harkaan fedha. Ortodoksi. Israa'el hin fedha. Warra gartee kunis warra Illuminaat kan. Galee warra kanallee harkaan fedha. Wal dhabamsisaniituma gartee daaraa wal godhu. Keessa dubbiin gartee dubbii biraati. Dubbii biraati, siyaasa addunyaa kana laalati. إذن التفرق wal gartee siyaasaa deemaan, siyaasaa makhluuqaa deemaan, adda baba'iinsa kana jechuudha. Tafarruqa jechuudha. سياسة الخالق وهي واحدة takka. Sanuu لا إله إلا الله خلاص, hin jirtu biraa. Siyaasaan khaaliqaa takkuma takkittiin, وهي لا إله إلا الله, paartii takkittii. Kana achitti biraatiin barbaada namni jee ni fashan. فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء, يهودا في نصارى جدو إلى يوم القيامة. تقول abadan ummata gartee waliin feene. Duuba gaa Sheekh Muhammad Amin Karroo waan jee, رحمه الله, kitaaba isaa حدائق الروح والريحان irratti waan jee, maaliif namni kun adda baba'iinsi kun maaliif dhufee jee. Paartiinis maa adda babaati? Firqaanis maa adda babaati? Eega namni tokko paartii takka qabatee, paartii kanarraa utaalee namni maaliif paartii biraa banataa baabataa jee guyyaa keessa. Mee dhaggeeffadhu waan inni jedhu. التنازع على الملك, tokkoffaan aangoorra wal dhabuudha jedhe. Galee Sheekh Muhammad Amin Karroo هو رجل سياسي, siyaasaa ajaa'iba, galee caalima ajaa'iba, siyaasaa makhluuqaatis siyaasaa khaaliqaatis beeku. Sheekh Muhammad Amin Karroo رحمه الله رحمة واسعة, tokkoffaa firqaa wanni fidaa jedhe. Galee paartiin takka utaaltee paartii biraatti gartee baafachuuf number oneitti التنازع في الملك, mootummaarra wal dhabuudha jedhe. Takka itti lafa kaa'e. Sagalee التنازع في الملك, mootummaa irratti aangoorra wal dhabu. Aangoorra wayita wal dhaban, kuni kanaa ta'u, kuni kanaa ta'u, kuni kanaa ta'u, kunis gartee nurraa ta'u, kutaa keenya irraa ta'u. Galee kutaa keenya irraa marree godha. Kutaa keenya irraa jinni godha. Galee oduma kutaa jedhanii adda kukkutamanii dhuman. Amma si galtee abbaa lammaffaa. العصبية الجنسية. Galee sabummaa gartee nama macheessitu. Galee sabummaa nama macheessitu. في كل شعب. Lammaffaa عصبية المذاهب. عصبية المذاهب jechuun المتشدد, nama gartee mazhaba isaa malee. Galee mazhaba Shaafii ta'u Shaafii. Maalikii ta'us Maalikii malee. Hanga gartee dubbii gartee waan Shaafiin jette malee, warri Maalikii gartee hanga dubra gartee dubra Shaafii Maalikiin kaniin hanga jaan takkatti. Kana jechuus as deebi ta warra keenyaa si himaa laaladhu. العصبية المذاهب jechuun, عصبية المذاهب jechuun waan gartee siyaasa sigalee dhaaba tokkicha, dhaaba kana bari itti dhumnee bar, maarree itti du'ee bar, akkamitti dhiifna sigalee ja'a gadi lakkisu, عصبية jedhaniin. Sigalee عصبية المذاهب وآراء في أصول gartee ajaa'ibatti paartii kan akkamii gad lakkifne irra duunaa. Ayya, wajjiduu hiika, wajjiduu hiika abbaa, wajjiduu hiika. Yoo isin dogongora dalayte, dogongora irraa agartee dhiiftee hin deemtu, maal Rabbi si uumee si kaaye paartii egaa, Rabbi si uumee si kaaye maal taata? Waan dhugaa jee laalladhu. عصبية المذاهب jechuun warri gartee mazhaba gartee fakkeenya sii godhee beekadhu, mazhaba Imaamu Shaafii, mazhaba Imaamu Maalik, Abu Haniifaa, Imaamu Ahmad gadi lakkisu. Aboo, hadiisni bar Rasuulli Islaamii kana jee, a'a, Imaamu Shaafiin akkana jee. Aboo, Rasuulli Islaamii kana jee, kunoo Quraan isa kana jee, a'a, waan Shaafiin jee fudhannu, mazhaba keenyatti akkana, في مذهبنا هكذا siin jaa, mazhaba keenyatti akkana. As deebi ta warra siyaasaa makluuqaatti qottu, sigalee siyaasaa makluuqaa. Aboo, bara wanni kun akkana kan, a'a, abaluu jaalim, abadan hin fudhannu, gurraan dhaga'uu hin fedhan, ta gurbaa gartee jaalatanii san malee, ta nama jaalatanii san malee, ta biraa dhaga'uu hin fedhan. Yoo namni kun kheyrii dalagallee, kheyrii isaa dhaga'uu hin fedhan. Ka gurbaan isaan jaalatan, ka gartee isaa waa cufa gartee. Cufa isumarraa wanni jaan abadan yoo inni dogongores dogongorri isaa dhaga'uun fedhan. Galee haadhaa min gaayatil jahli beekadhu wallaalummaa irraa maayyiiti. Nama kana laal yoo inni dogongore biraa gal dhiisii deemu maali moo nabiyyii gartee Rabbiin isinii erge dhigaa nabiyyii Rabbiin isinii erge moo maali? Moonni inni deemuun Quraanaa fi hadiisaa wanni isaan deemaniin. Si galee? Akkasii. Quraana isinii fidanii warri paartii kun. Quraana Rabbiin itti kenne moo ambiyoota isinitti ergan. Awa obboleessoo hin fashalina. Hin fashalina akkana fashaltanii ilaa qiyaama isaa zeeroo taatan. Dhageeffadhu qajeelatti. Alasabiyyatul jinsiyyaa wa asabiyyatul madaahib teenya malee paartii teenya malee tanuma isaa haqa. Paartiinis tanuma isaa karaarra jira. Tanuma isaa gartee hongagayaaf. Tanuma isaa gartee isa wanni godha. Tanuma isaa isa bilisoomsaa oduma akkas ta'uu gartee karaa qabrii biraa deema. Aan guyya tokko odoo salaanne. Odoo guyya tokko hin salaanne. Si galee dachii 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 odoo jedhu dachii gala. Dachii galaa jechuudha. Si galee? Alqawlu fi diini birraayi. Mala warra abbaa maloo jechuudha. Kana jee duuba gartee adawwii waan kanaatu gartee nama kana adda babaasaa. Hin agartuu ati agartee dhaabni tokkichaan bikka torba bikka meeqatti adda baha addunyaa tana laalate. Dhaabni tokkichaan bikka meeqatti adda fafaca'ee adda maarree jee abaluu dhaaba kana keessa ture kaan keessaa ba'ee kaan seene abaluu kana keessa ture kaan keessaa kaan ba'ee gutee maal yoo duubaan qoratte aangoo dhorkatan. Yoo duubaan qoratte sababaa kutaa sababaa gandummaatiif gartee chiibee yoo duubaan qoratte tiyya malee hin taatu ja'a. Amma sii galtee abbaa. Kanaafuu kaligaa biraa nama karaa kana maal gootaree firqaa biraa uumee inninis achii gartee guruuphii uummatee carraa isaa gartee eeggataa jechuudha. Achi booda maallaquma guurratee tujjaaru dubbiin hin jirtu mana ijaarrachuu. Man jaa eega siyaayanni lamadaa waan jettu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inna alladhiina farraquu diinahum wa kaanuu shi'an lasta minhum fi shay ati isaanirraa miti anta bari'un minhum qulqullaa irraa fagaadhu irraa innamaa amruhum amriin isaanii ila Allahi gama Rabbiiti qixaaxuttis waan isa godhu gartee waan isaan godhu Rabbiin beeka thumma yunabbi'uhum isaaniif odeessa bimaa kaanuu yafaaluuna waan isaan dalagan takka takkatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaanii odeessu ta'a. Man jaa bilhasanati falahu ashru amsaalihaa man jaa man namni gartee jaa dhufe man namni yaa ergamaa kiyya jaa rabbahu yawma alqiyaama dhaggeeffadhu qajeelota ayata kana sigalee namni tokko beeytaa dilii yaadee itti yaadee dilii tananiin dalaga jee manaa bahee sigalee zinaan godha jee manaa bahee farshoon dhuga jee manaa bahee yoo manni farshoo san cufaa ta'e yoo gartee dhaqee sigalee boo deemasi jettee gartee yoo didde yoo ofirraa deebi'e suwaaba akka katabamaaf moo moodilii itti katabama sigalee yeroo namni tokko yoo gartee awoo silaa Rabbi maallaqa naa kanne masgiida ajaa'ibaatiin silaa ijaara immoo keessaa ni beeka Rabbiin yoo itti kanne ni ijaaraa sigalee niyyaa isaa saniin akka nama ijaaree gartee argata. Awoo silaa Rabbi duniyaan akka inni night clubii ajaa'ibaa tokko ijaareetumaan achii shubbisa. Yitsaafibbataan khalaas hin rakkataman kana. Baalagee sigalee baalagee taa'ee gartee inumaa gartee naa yaadaa bar taa'ee. Mana farshoo ka ajaa'ibaa silaa night clubii biliij dirgimii si gartee ka ajaa'ibaa ijaareetiin achii silaa gartee caffarawii. Silaa Rabbi duniyaan akka inni. Sigalee akkana yaaddaa waan. Sigalee kunooree laari duuba dubbii kanaa tan. Man namni gartee jaa dhufe yawmal qiyaamati. Sigaaba. Man jaa'a man umuumaa beekadhu. Sigalee man namni gartee jaa dhufe rabbahu Rabbii isaatti yawmal qiyaamati gaafa qiyaamaa dhufe. Sigalee bilhasanati ay bikhislati alhasana man jaa'a man namni gartee jaa dhufe rabbahu yawmal qiyaamati bilhasanati ay bikhislatin qooda xiqqaa hasanaa xiqqoo takkaan dhufe suwaaba xiqqaa tokkoon dhufe wal amaalu saalihati dalagaa gaggaariidhaan babbareedduun sigalee ibaadaa bareedduun suwaaba bareedaan sadaqaa bareedduun salaata bareedaan soomana bareedaan ka ikhlaasa qabuun dhufe wa qalbuhu mutma'innun bil iimaan haala qalbiin isaa iimaanaan ziqii taateen falahu nama kanaaf falizaalika alcaamil nama falahu gurbaa gartee kheyrii dalage kanaaf indahu inda Allahi Rabbiin biratti ashru 10 hasanaatiin suwaaba 10 katabamaaf waan takkitti dalage irratti. 10 irraa hanga 700ti ilaaladhu, 700llee itti dhufna. Ashru sigalee hasanaatiin, ashru amsaalihaa jechuun ashru hasanaatiin, sawaaba tokkichaa dalage 10 katabaaf, 10 irraa eegalaaf Rabbiin. Pa 10 katabaaf, koo kana gartee 50 katabaaf, kana 100 katabaaf, ilaa 700tti dachaan deemti. Man namni gartee jaa dhufe, yaa ergamaa kiyya, yawma alqiyaamati, man jaa rabbahu yawma alqiyaama, aboo namni gaafa qiyaamaa Rabbii isaa dhufe, bilhasanati e bikhislati alhasana, qooda xiqqoo takkaan sawaaba xiqqaa tokko dalagatee igaboo, aboo nama dheebote o bishaan obaase, sigalee re'ee saree gartee saree dheebotte, intaloo gartee Banii Israa'el ta gartee gumnaa daleeju san, ah, meelaal mee obboleesso, gumnaa daleeyti, mana bunnaa beetii daleeyti, sagaggaalummaa daleeyti, dalagaan isii tana. Gaafa kaan gartee dheebottee eela seentee bishaan dhuyte, saree tokko akkana jedhee gartee bakka horofa gartee akkana waggodhu agarte, ah jettee rifattee kophee isiitiin gad seentee obaafte. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhiifama godhee fi jannata naqe. Dhiifama godhee fi jannata naqe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, billah alayk. Yaa akhii, kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama badii dalaguus hin jejin, nama badii dalaguus hin arrabsin. Hin arrabsin. Intala ati baalage, ati takkanaati, ati takkanaati, Rabbi si haa xiqqeessu, Rabbi kana si haa godhu. Loo. Galee. Laa'u shamarran keenya ka gartee mafi TikTok kana gubbaa gartee wanni jiru cufa Rabbi haa qajeelchu, nullee Rabbi haa qajeelchu. Immoo gorsi nasiyaa yaadiif, yaa uktii, akki kun gaarii miti. Haalli kun bada. Viidiyoon kun gartee si galee ilaa qiyaam isaa akkanumatti ta'a. Ilmaan kee arguuf ta'an. Allaayyoon teenya maal taate, a'uuzu billaa, akkana turte. Si galee hanga gartee ilmaan kee aaree si jibbu takka taati. Akkasumas si ta'e si aadaa maal adayya atiiti. Kanaafuu viidiyoo waan hin taane hin dubbatin, waan hamtuu hin dubbatin. Si galee jii gartee itti himi, suutatti. Itti himi. Immoo as baatee if cinaa keeysee isii tana baalegee, tana takkanaa jette, daran itti warri wanni naan jettan ittiin idaa kun waan fiddan fidaa. Akkasii jette. Faaxee hin dandeessu. Faaxee suutuma gorsanii wanni godhan malee, ati gartee ni agarte mee waan akkanaa godhe jennaan gootee si garsiifti. Si galee gootee si garsiiftu, kunoo niin godhaa, maal fiddaa, min taamaxaallee min taamaxaallee wayita siin jette, wan taamaxaa'uun nagar falligaante. Si galee min taamaxaa'uun nagar falligaante. Haya, man namni gartee jaa'a rabbahu, aboo namni Rabbii isaa dhufe yawmal qiyaama bilhasanati e bikhislatin, qooda xiqqaa hasanaa gaarii takka, suwaaba xiqqaa tokkoon namni dhufe, wal aamaalu saaliha, dalagaa gaggaarii, min khisaali xaa'aat, si galee allatii faalaha wa qalbuhu mutma'innun, haala qalbiin isaa ziqii gartee qabduun, falahu, nama kanaaf ashra hasanaatin, suwaaba 10 ta'eef, amsaalihaa, fakkaattu. Si galee akkasi galata galchaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maal jee Rabbal izzati wal jalaal? In tuqridu Allaha qardan hasanan jee bar. In tuqridu Allaha qardan hasana, in tuqridu Allaha, aboo Rabbiif yoo liqeeysitan, qardan, liqii, hasanan, gaarii ta halaal, yudaa'ifuhu lakum, Rabbiin isiniif dachaasa, yaghfiru lakum wa yaghfiru lakum, Rabbiin dilii teessan isiniif dhiisa, wallahu, Rabbiin, shakuurun haliim. In tuqridu Allaha qardan hasanaa tana laal mira jalatti oo jette Yahudaan. Hay, ara gudii dhaggeeffadhaa, maali? Rabbiin Mahammad kunoo liqii gaafachuu jira. Sigalee Rabbiin Mahammad liqii gaafachuu jira. Miskiina inni kunoo liqii nu gaafachuu jira, mee liqiitti kan dinaa kotta. In tuqridullaha qardan hasanan, kunoo in tuqridullaha qardan hasanan, yoo gartee Rabbiif liqii gartee halaal yoo liqeessitan, kunoo Rabbiin Mahammad liqii gaafachuu jira. Hakkataa qaalatil Yahuud. Sigalee eegasi maal jaan? Inna Allaha faqiirun wa nahnu aghniyaa jaan. Rabbiin miskiinaa, nu tujjaaraa jaan. Sigalee Yahudaan akkas jette. Yadullaahi magluulaa jaan gaafa fedhanis. Harki Rabbi olidha. Qorqodaa hin kannu jechuutti fedhanii beekan. Sigalee gullate eydihim je, aboo harki isaanii oli haa hidhamtu. Bal yadaahu mabsuuxataani. Harki Rabbii gartee lachuu bal'oodha, yunfiqu kayfa yashaa. Sigalee in tuqridullaha qardan hasana, yoo Rabbiif gartee waan halaal gartee miskiinaa kanitan, rakkataa yoo gargaartan, ka beela yoo beela baaftan, man dha alladhii yuqridu Allaha qardan hasanaa jaabar, mee eenyu ka gartee liqii halaal gartee Rabbiif liqeessu, fayudaa'ifuu lahu, ka Rabbiin dadachaasuuf, ad'aafan kathiiran, dachaa hedduu. Ad'aafan kasiira. Yudaa'ifu jechuudha. Dachaasee gartee ilaa meeqa? Ilaa hanga 700tti. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل، جبل ربي سبحانه وتعالى، في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. Nama fedheef Rabbi ni dachaas. Tanaaf nama gartee gaarii dalagu, nama gaarii dalaguudhaan Rabbitti dhufe, Rabbi subhaanahu wa ta'ala 10 irraa hanga 700 katabaaf. Nama badii tokko dalagee, dilii takka dalage, diluma takkitti isa irra katabaa nuuf dhufti aayenni. Namatti yaadee, aboo silaa irraan tana kheyrum ajaa'ibaatiin dalagadha, yaa silaa inni hin dandeenye malee miilaan deemuu hin danda'u. Ni katabamtiif. Waan yaade san ni katabamtiif. Aya. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهو لا يظلم وهم لا يظلمون، يا ربي سبحانه وتعالى. ومن نمني قرتي جاء ربه يوم القيامة بالسيئة، أي بخصلة السيئة، قودا قرتي دلي تكان، دلي تكان نمني دلقي، أعمال القبيحة، دلقا فكتو نمني دلقي ربي دف، فلا يجزى إلا مثلها، تكت وسن كتباف. لا لا ما يابولي ينكي، dilii takka yoo dalayde takkuma sirra kataba Rabbiin. Sawaaba tokko yoo dalayde 10 irraa hanga 700 sii kataba. Dilii takkaas gizee dalayde maa 10 sirratti hin katabillee Rabbiin laal hin katabu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dilii takka dalayde takkittuu san sirra kataba. Dilii takka wayita dalayde takkittuma san sirra kataba. Tanaaf waman jaa, namni dhufe, ay rabbahu, Rabbii isaa, yawma alqiyaamati bilhasanati, bisayyi'ati, ay bikhislati sayyi'a, badii takka yoo dalagee, dalagaa fokkottu, falaa yujzaa, galatan galfamu, illaa mislaha duuna ziyaadatin, khayratti ni daani karraan irrifne takkittuma san katabama. Sigalee wahum, isaan kun, laa yuzlamuuna, hin midhaman. Wahum laa yuzlamuun. Hadis sayyaarratti maal jedhe? Hadisa Abu Hurairaan odeesse. Qaala, waan jedhe, qaala Rasuul sallam: idaa ahsana ahadukum islaamahu, aboo tokkoon keessan, namni tokko yoo islaamawee islaamummaan isaa tolte, sigalee, fakullu hasanatin ya'maluhaa tuktabu lahu bi ashri amsaaliha, hasanaan gaarii inni dalagu cufti 10tti katabamtiif. Takka dalaynaan 10, 2, 10, akkasitti deemi gaa, sigalee, ilaa 700 ad'aafin, ilaa hanga 700tti. Wa kullu sayyi'atin ya'maluhaa, badii inni dalagu immoo, tuktabu lahu bimislihaa hattaa yalqa Allah. Riwaaya Bukhari Muslim. Yoo badii takka dalage immoo takkitu santu katabamaaf, sigalee. Aya. Abo maali? Waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi: waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi: idaa araada al-abdu, jee, idaa araada, wayta fedhu, al-abdu, gabrichi, an ya'mala sayyi'atan, badii dalaguu yoo barbaade gabrichi, idaa araada, yoo barbaade, abduun, gabrichi, an ya'mala, dalaguu, sayyi'atan, badii, falaa taktubuuhaa alayhi, irratti hin katabinaa, hattaa ya'malaha. Ni yaade, awaa irra deemeetiin badii takka dalagaa, awaa irra deemeetiin farshoo dhugaa jaa, farshoo dhuguu yaade, waan kana farshoo tana dhaqeen dhuyne irratti hin katabina, hattaa yaamala, hanga dalagutti takka. Wayin amilaha, yoo immoo deemee waan san dhuge yookaan waan san godhe, faktubuuha bimithliha, fakkaattu. Ammoo wanni kun farshoon min alkabaa'iri, diluma gartee xixiqqoo takka niin dalaga jee yoo yaade, yoon dalagin hanqa inni dalaguu irratti katabina. Wayin tarakahaa min ajli, ahaa, waan kana boo wanni Rabbiin haraam godhe ani sodaa Rabbiitiif jee, yoo sodaa tiyyaaf jee kadhiisu taate, faktubuu lahu hasanatan. Dhageeffadhu jalatti, badii yaade, badii tana deemee gartee niin dhuga yookaan badiin dalaga jee karaa walakkaa deebi'e, wanni kun haraami, Rabbiin kiyya nan dhiisu jee deebi'e, suwaaba tokko katabaaf naa jecha dhiise. Yoo manni farshoo cufaa ta'e hoo? Dhaqee manni farshoo ta'e yoo cufaa ta'e hoo? Dhaqee deebi'e, kan Rabbii jecha hin dhiifne. Yuktabu alayhi, takka irra kataban. Wa idhaa araada an ya'mala hasanatan, gaarii takka dalaguu fedhee immoo, suwaaba tokko dalagachuu fedhee, falam ya'malaha, yoon dalagin, faktubuu lahu hasanatan, suwaaba tokko katabaaf. Wa in amilaha, yoo immoo dalage, faktubuu lahu ashran, 10 katabaaf. Yoo dalage 10 katabaaf. Suwaaba dalaguu yaade hin dalayne galee, suwaaba dalaguu yaadee hin dalayne, takka katabaaf. Suwaaba dalaguu yaadee ka'ee dalagee, 10 katabaaf. Riwaa Bukaariiti galee. Aya, ay, maali warra eegasi waan jau Rabbii subhaanahu wa ta'ala, wahum laa yuzlamuun, hin miidhaman. Qul, waan jettuu yaa ergamaa kiyya, innanii hadaanii rabbii ilaa siraaxin mustaqiim. Qul, waan jettuun yaa ergamaa kiyya, qul, waan jettuun, innanii, ani, hadaanii, Rabbiin kiyya na qaceelche, Rabbiin kiyya, ilaa siraaxin, karaa, mustaqiim, karaa qaceelatti, diinan, diin gartee, qiyaman, ay haqqan, diin haqaa, qiyaman bimaanaa haqqan, diin haqaatti Rabbiin na qajeelche. Millata Ibraahiima, ay karaa Nabiyullaa Ibraahim, haniifan, ay maa'ilan ila toohiid, shirkii fi dhagaa gabbaruu fi ji'a gabbaruu fi aduu gabbaruu fi malaayikaa gabbaruu fi ambiyaa gabbaruu irraa gara Rabbii tokkicha gabbaruu. وهذا هو دين الإبراهيم، دين نبي الله إبراهيم. قل، waan jettuun، innanii، ani، hadaanii، Rabbiin kiyya na qajeelche. Hadaanii rabbii, Rabbiin kiyya na qajeelche, ilaa siraaxin, karaa, mustaqiim, karaa qajeelaa, diinan, diin, qiyaman, ay haqqan, haqaa, millata Ibrahiima, karaa Nabiyullah Ibrahim, haniifan, ay maa'ilan ila toohiid. وما كان من المشركين، مشركا كان نبي الله إبراهيم. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين، جاء ربي سبحانه وتعالى. يهودان كينيت، نصاران كينيت، مشركني كينيت جاء. نبي الله إبراهيم مسلمة، يهودان ليمت، نصاران ليمت، مشركا ليمت، قلا بلا جاء ربي سبحانه وتعالى. نبي الله إبراهيم أبو التوحيد، وما كان من المشركين، مشركا. قل إن صلاتي، قل jiin yaa ergamaa kiyya، inna salaatii، salaanni kiyya، wa nusukii، qalmiin an qalu، salaanni an salaatu، lillaahi، Rabbi jecha. Wa nusukii, waniin an qalu, qalmayni gartee ani qalu, Rabbi jechaan qala. Rabbi jecha namaa qalta, keessummaa jechaas ni qaltaa, keessummaa gartee gizee dhufte ni qaltaa. Eenyu jecha? Rabbi jecha gartee qaltaaf. Wa mahyaaya, jiruun tiyya, wa mamaatii, duuti tiyyaas, lillaahi rabbil aalamiin, Rabbi aalamaatiif. Kana jechuun maal jechuu? Kun cuftii paartii laayellaatiif waan ati gootu. Salaanni ati salaattu paartii laayellaatiif. Wanni ati qaltu paartii laayellaatiif. Hin agarree? Itoophiyaa tikdam jedhanii gartee Dargii, gaafa Dargii Itoophiyaa tikdam jee qala, bismillaahii gartee si galee, Itoophiyaa tikdam. Galee warri siyaasaatis kuni sangaa qabaa, kuni miila qabaa fi kun maal qabaa fi ni qala. Wayya baktii si galee, kun kana qabaa, kun kana qabaa, qaa godhanii gartee qalan. Galee akkasi qalan. Haqalu ka biraati. Ka muslimaa mataa qabaa fi ka paartii gartee wanni qabu gartee kaanis, ka waaqeffataa achi qabaa, ka Ortodoksii achi qabaa, ka pheenxee achi qabaa, ka muslimaa mata qabaa. Ammaa ka pheenxee qalaa, ammaa ka Ortodoksii kana tokkummaa qaliinsaati. Sigalee waya baktii nyaachuun hin ta'u. Laa yajuuzu laka. Sigalee akkasi kun olaa. Qul inna salaatii wa nusukiin akkan. Qul jiin, inna salaatii, salaanni kiyya, wa nusukii, waniin an qalu. Sigalee qalmayni. Alma qalmayni akkasiisan qalmaya paartiiti. Qalmaya paartiif. Sigalee ka paartii isaaniiti akkasi qalan jechuudha. Maaliif ka muslimaatis, ka pheenxeetis, ka Ortodoksiis, ka maallis nuti tokko walumaan nyaannaadha bakka. Abbaan fedhe haa qalu, nuti tokko walumaan nyaanna. Sigalee waliin nyaatan. Wallaahi dubbii ajaa'ibaati bar. Qul inna salaatii. Dhaggeeffadhu abbaa, siin galtu ati dubbiini. Dib godhanii sitti himan malee siin galtu. Qul, waan jettuun, inna salaatii, salaanni kiyya, wa nusukii, qalmayii an qalu. Namni gad sujuudduuf, namni gad jettuuf Allah. Haqaltuuf Allah. Wa mahyaaya, jiruun tiyya, wa mamaatii, duuti tiyya. Sigalee jiruun an jiraadhuufis diin Rabbiiti. Allah. Duutus yoo si ayyanis ka'ii lol jedhanis Rabbi fecha lolta. Muush gartee waan asii balaa qalaa waan hin taaneef gartee abadan. Wamamaatii duuti tiyyallee lillaahi rabbil aalamiina rabbii alamaatiif. Laa shariika lahu shariika hin qabu rabbiin saahiba hin qabu. Sigalee? Sigalee laa shariika lahu laa shariika lahu shariika hin qabu. وبذلك سنتي أمرت أججم وأنا أول المسلمين. Sigalee laa shariika lahu rabbiin shariika hin qabu beekan. Laa shariika lahu rabbiin shariika hin qabu. وبذلك سنتي أمرت أججم وأنا أني أول المسلمين أول من استسلم لله من أمتي أمة خيرنا نمني دورا قرتي ربي بيفكني أنا قال قل وان جتون أغير الله يا أبو ربي يا ستين أبغي بربادا ربا ربي قل جين يا إرقما خيا قل جين أغير الله سربي يا ستين أبغي بربادا ربا ربي وهو ربكم وهو رب كل شيء وهو إني رب كل شيء ربي واجفات خمخلوقة ومي خجني ومي خواجفة ومي ربي واجفة وهو رب كل شيء ربي واجفات ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تكسب هندليد كل نفس لبون شفتي ونسين دليد إلا عليها اسم الرجل isumarra jira. Walaa taksibu hin dalaydu kullu nafsin lubbuun cufti illaa alayhaa isumarra waan dalayde isumaatti gaafatama. Walaa taziru waaziratu wizra ukhraa walaa taziru waaziratu wizra ukhraa jechuun lubbuun gartee takka waan lubbuun biraa dalayde gartee hin qixaaxamtu. Walaa taziru waaziratu wizra ukhraa jechuun lubbuun takka waan lubbuun biraa dalayde hin qixaaxamtu abbaa. Waan ati dalayden abbaan kee hin qixaaxamu. Waan abbaan kee dalageen ati ittiin gaafatamtu maa qixaaxamtaati? Maa itti gaafatamta? Sigalee yoo karaa gootee waan abbaa keetii san itti buufte itti gaafatamta. Waan abbaan kee si'achi dalage immoo badii abbaan kee dalageef ati ittiin qixaaxamtu. Walaa taziru waaziratu wizra ukhraan akkas. Sigalee walaa taziru waaziratu wizra ukhraa lubbuu rakka lubbuu gartee lubbuun takka Lubbuun takkalleen waan lubbuun biraa dalaydeef hin qixaaxamtu. Lubbuun takkalleen takkalleen jechuudha. Summa ilaa rabbikum gama rabbii keessanii marji'ukum deebiin teessan. Fayunabbi'ukum rabbiin isin subhaana wa ta'ala isiniif odeessuu ta'a. Bimaa kuntum bisababi maa kuntum waan gartee isin fiihi takhtalifuuna waan isinirra wal dhabdan. Afa qul jiin afa ghayra Allaahi qul jain أغير الله سبو ربي أزتين أبغي بربادا ربا ربي وهو رب كل شيء ربي واجفات ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تكسب إن دليد كل نفس لبون شفتي إلا عليها وأن دليد سبات قافتم ولا تزر وازرة وزر أخرى لبون تكلينو وأن لبون بلا دليديف انقطاع يجو. ثم إلى ربكم كما ربي خيسني مرجعكم ديبين تيسن فينبئكم إسنيف وديسا بما كنتم فيه تختلفون وان سر والأبدل. وهو رب الذي جعلكم وهو رب الذي إسا جعلكم إسن قد خلائف بكبوة الأرض خلائف الأرض بكبوة إسن قد dhaloonni kunni kutaa kaantu boodaan dhufa. وهو ربين الذي جعلكم ربي إسن قد خلائف الأرض بكبوة gartee lafaa ورفع ol fuudhe بعضكم فوق بعض kaan miskiina kaan tujjaara sami kute kaan angoodhaan kute sigalee ورفع ol fuudha بعضكم garii keessan فوق بعض darajaati sadarkatti sadarkaa maallaqaatiin sadarkaa aangootiin maaliif ليبلوكم isin mokkoruuf فيما آتاكم waan isinii kan irratti qabeenya si kannaa kasi jala deemuu hedduu oo kanaanis deem boonuraa wata kan jiru woo dalagaan hin jirtu deem sigalee. إن ربكم ربين كيسن سريع الحساب سريع العقاب إن ربكم ربين كيسن سريع أكان دفع العقاب قرتي أدم نساء كتان نساء وإنه لغفور رحيم وإنه ربي سبحانه وتعالى لغفور كثير المغفرة رحيم ربي رحم النساء بلات. وهو ربين الذي إسا جعلكم إسن قد خلائف الأرض بكبوة ورفع الفود بعضكم غري خيسا فوق بعض مال درجات صدركت كان sadarkaa qabeenyaa kaan sadarkaa aangoo kaan sadarkaa ajaa'ib oofi gaaba galee kaan sadarkaa namni jaalachuu kaan sadarkaa gartee oofi ليبلوكم فيما آتاكم waan isinii kanne aangoo tana si kanne si mokkora qabeenya si kanne si mokkora jaalnamaa si kanne si mokkora akkasi rabbiin subhaanahu wa ta'ala. إن ربك rabbiin kee سريع العقاب. Qixaanni isaa akkaan daddafa. Wa innahu Rabbii subhaanahu wa ta'ala lagafuurun kasiirul maghfira rahiimu, Rabbii rahmanni isaa bal'aati. Wa haadaa aakhiru suuratul an'aam. Suuratul an'aam.